Guyyaan guyyaadha inni nu Allah ni agarrame waliinu. Guyyaan guyyaadha inni nu Allah ni agarrame waliinu. Cheers. Cheers. Dhagaa guyyaan guyyaadha hordoftoota koo kabajamoo fi jaallatamoo akkamnaa jirtan fayyaadha. Nageenyi isin badhaadha baga jiraattanii har'a geessan jechuudha. Guyyaa breaking news guyyaan guyyaadha. Breaking news. Akkuma beekamu gaa torbaanota dabran kana Abjaawar Mahamad Jawwengaa abbaan haqaa tokkichi sabaa ka Oromoon qabdu ka yeroo hundumaa faayidaa fi dantaa Oromoo garaasaa guuttachuuf jedhee dabarseen kennine ka cichee irratti falmu tokkocha cunqurfamtoota hundaaf sagalee ta'u keessattuu ummata Oromoo kan miidhameef umrii isaa guutuuf kenne hamma ummanni Oromoo waan isarra xabbaa ta'utti jedhe falmachaa ture fi hanga ammatti jiru tokkochi sabaa keessattuu ummata Oromootiif jawween ardhagaa iccitii biltsiginnaa hin hambisne jechuudha. Iccitii biltsiginnaa iccitii bilxiginnaa tokkolleen hin hafne akka ajaa'ibatti keessattuu torbaanota dabran kana waan waggaa 8 guutuu bilxiginnaan garee maafiyaa group garee maafiyaa 120 jechuudhaan koodii san itti baaftee ijaartee waggaa 8 uummata Oromoo ittiin saamaa ittiin ajjeesaa ittiin cunqursaa ittiin torchi godhaa turte gidirsaa turte yakkoota garaagaraa Oromiyaa keessatti raawwachaanii turte iccitii san saaxiluudhaaf iccitii bilxiginna waggaa 8 koodii 100 ittiin uummata Oromoo miidhaa turte yakkoota garaagaraa gudeeddii fi ajjechaa hidhaa raawwachaa turte saaxilaa turuun ni yaadatama torbaanota dabran. Amma ammoo iccitiin akka walii galat akkamitti akka ijaaramaniif koodiiwwan sun Oromiyaa bal'oo guutumaan guututti caasaa gubbarraa hamma jalatti waggaa 8 guutuu yakkoota garaagaraa raawwachaa turan galmeen guutumaan guututti Abjaawar Mahamad Jawwee tokkicha sabaa ilma Oromticha callaa harka geessee jirti jechuudha. Haqni uummata Oromoo bahee jira jechuudha. Haqni uummata Oromoo guyyaan itti qajeelatti ifa ta'ee shirri biltsiginnaa jalqabarraa waggaa 8 guutuu hamma ammatti akkamitti akka saamicha gaggeessaa turan wal ijaaranii koodii kanaan koodii 120 galmeen guutumaa guututti Jaawar Mahamad harka gahee jira jechuudha. Duuba si maal gootan? Presenteeshinii inni kennuu deemu har'a sa'aatii 2 akka Itoophiyaatti. Sa'aatii 2 akka Itoophiyaatti jechuudha. Har'a today. Har'a gaa guyyaan sa'aatii 2 akka biyyaatti jechuun halkan keessaa waarii salaata booda yookiin ammoo waarii gama Facebooktiin warri TikTokii jirtanii fi warri Facebookii jirtan akkasuma Oromoon social media irra jirtan dhuftanii share gochuudhaan addunyaa irratti akka dhugaan Oromoo baatu shareidhaan viewdhaan baxaabatuu qabdan jechuudha. Wal geessisuu qabdan jechuudha. Guyyaan si wal geessanii irra jaawar jalatti wal geessanii dhugaa Oromoo kabahuu deemtu iccitii biltsiginnaa kan garee 120 maafiyaa group isaan ittiin yakkoota garaagaraa raawwachaa turan saaxilamu guyyaan isaa har'a jechuudha. Har'a dhuftanii share gochuudhaan dhugaa Oromoo dhageeffattanii kan galiniifillee akka sanii galutti teessanii tasgabbiidhaan dhageeffattanii guyyaan isin dhugaa Oromoo miidhama Oromoo waggaa 8 guutuu biltsiginnaan irraan gahaa turte dhageessan gurri isin bu'u har'a jechuudha. Abbaan shiraa eenyu kan jedhu guyyaa isin itti barattan jechuudha. Abbaan gruppii yookiin ammoo maafiyaa 120 ijaare eenyu akka ta'e guyyaan isin itti barattan har'a jechuudha. Isin galaama Oromooti. Kanaaf isin sa'aatii 2 akka Itoophiyaatti Jaawar jala qophooftanii walawwalattanii shareidhaaf viewdhaan waliin geessisuudhaaf
qophaa'uu qabdan jechuudha. Qophaa'uu qabdan jechuudha. Guyyaan guyyaa agartee shirri bilisiginnaa bahuu deemu jechuudha. Inshaallah guyyaan ammoo nuti warri qabsaa'onni haqaa kan faayidaaf hin jijjiiramne, kan garaaf hin bitamne, kan lafaan hin bitamne, kan waanum faayidaa dhuunfaa kamiinuu hin bitamne, faayidaa ummata Oromoo dursee ummata miidhameef sagalee ta'u warri akka keenya qabsaa'onni haqaa saba kanaaf cunqursaa bilisiginnaa waggaa 8 guutuu Oromiyaa keessatti ummata Oromootti raawwachaa turte, falmaa turtan, qabsaa'aa turtan, ummata Oromoo sagalee dhabeef sagalee taatu turtan guyyaa itti gammaddan jechuudha. Baga gammaddan. Congratulations. Faarsitee bultoon guyyaa mataatti qaqqabatu. Warri haqaaf falmu, haqaaf falmattoonni guyyaa qoma dhiibnee deemnu. Congratulations. Baga gammannee, baga gammaddanii share gochuudhaan warran dhagahin biraan geessaa sa'aatii 2 Jaawar jalatti presenteeshinii inni kennuu deemu iccitii bilisiginnaa garee maafiyaa group 120 inni saaxiluu deemu jala teenyee akka dhageeffannu wal argaan teenyee isa Abba Jawwee jalatti isiniin jedha.